Baga yaatanii ifiin guddisaa wayii. Wallaahi laziim kana ajaa ajaa rakishaa tortora. Ilu maqaa afaan keetiin yaamamaa illu bar faranjiidhaaf xayyaaraan si gubbaarra deema yaa bata kadaaraa irraa baate ka sagaleen isaa gara dhuftee qaba ka sagaleen barre. Lucha arraaba osoo muxxee arraabduu muxxee dhiqamina arraabdee michiin si dhooyi seensaa. Qeemichiitii si dhooyi. Kana kan michiin muxxeedhaa dhooyi. Warruma isa san nama godhee ol naqee wajjin kofluun ajaa'iba wallaahi. Haadha isaa sana. Addunyaa akhiratti ummaa isaatiif isallee azaaba rabbi haa gubu. Ifiif arrabsiise ummaa isaa. Nuti osoo inni as ba'ee dubbachuu baate ummaa isaa maaltu ga'e? Ana immoo ummaa tiyya mee akkoo akkoo tiyyallee arrabsanii ifiifiin godhe. Ifiifiin godhe. Haadheen arrabfaman. Hello. Ifiifiin godhee amma warri kiyya arrabsaman hayyata kan ga'u maaliif ifiifiin achi isaan kaaya akka isaan arrabfaman barbaadeetillee dha arrabfaman. Ani ifiifuu warri kiyya dhakaadhaa dhagaan itti shidaa bee abbaan kiyya dhufte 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 jedhanii mana nama fiiga gunan dhufe. Rabbi qabbana na buuse amma alhamdulillaahi. Amma taraamata qabdu nama dhagaa guurratu an dhagaa guurradheeti shida warra keenya mana hundaan gube dachuu dacha abbaa kiyya mana jaarrataniiti mana gube an nama mana murtiidha abbaa kiyya hojjoole dhaabbadhee akka hiriyaatti hojii rakkoonni akkasitti seerri dhaabbatee addanuu qoota sodaa hangasta kana kana firraachisaa dhee deeman. Risqoo akkana ta'e hoo jedhanii baga taatee malee hafuuran baasu abbaan kiyya. Ta baga taate natti ni mina. Ni beeka gaa akkanan godhu. Nar arrabsanillee ajaan qabu masadama miggabbaachuu. Gaafaan haadha namaa arrabsus akkasumatti lahaa jedha balaadha. Akkuma warra keenya ajaan qabsanti daran. Ifi as baatanii nama xuxxuyxanii ummaan tiyya tokkotu jirtu maa arrafamtee muxxee ummaa teessan ibidda keessatti haa shidamtu addunyaa akhiratti ummaa tisa rabbi haa azabu muxxeen si dhaltan ilaa umritti haa abaaramtu. Muxxee haadha teetii ilaa umrii ibidda haa dhaltu ganas rabbi ibidda muxxee haadha tee sanitti haa qabu muxxee si dhaltanitti eenyu gaa maqaan isaa maal kuulani muxxeen haadha si dhaltee san ija kuulani moo kuulani ijaa muxxeen haadha si dhaltee san azaabni itti ummaan tee muxxeen isii haa belbeltu belbelan belbela hin dhaamne rabbi itti haa qabu. Nin jaan Ilu tuqennini ilu bikka tuqametti nin jaan mokoronaa si tolcha. Mokoronaa naa kan. Daabboo kusunnaa buluu ቁርስ አልጠገባችሁም። እልል ዴመች ዳቦ ፊዲ ቆቱ ሁለት ፍሬ መኮሮናና ሁለት ፍሬ ፓስታ አቀብሉ። ሁለት ሁለት ላይ ያንን ሁለት ይሄን ሁለት Ibidditti haa shidamu luchee haadha nama raftee fiditti jallee walumatti. Qunxurroon isin dhale san ilaa umrii isaa rabbiin isaa haa azabu. Qunxurroo isin dhalee fi warra namaa arrabsu dhalee fi kana dhalellee walumaa. Ibidditti haa qabatu qunxurroo abbaa kiyyaatii fi kan abbaa keessaniitillee waluma. Yaanyoo alfallaan heenyaan eeqabbanne. አለው ይሳት ይሄኛው ኦሪጂናል ስለሆነ ግርግራው Wallaahi laziim ilu tuqinaa ilu xuuxanii nan barbaaddatinaa dubbii wallaahi silaa magaalaa tana keessa jiraate kanin mana namaa dhaqutti wallaahi kanin cilfaa kana afaan keessa kaa'utti hin tuqinaa ilu ilu is my best friend ilu kiyya namni jalaa xuuxan dubbiif hin barbaadin haadha keessanii filtan bocoloo afaan keessan kanaanii miti katti yaamamu nama gosummaa keessan seenne Wahuma takka keessa hin seenne istaayiluma isaa uffata inni maal isin godhe haa dallasu akka fedhetti nuti ni jaalanna. Ana akka mataa kiyyatti iluu lubbuudhaan dabaaf. Ayyaan atilleen geedha. Ayyaan tunis dhalaa muxxee arraabduu fi muxxee arraabamtu san keessaa takka. Ajooytu dhalaan dhalaadhaan akkana hin jettu tortortu silaa dhiirti naan jette illee ni bareeddi. Qumbursi guddoo afa. Luchee ayyuu haadha teessanii ibidditti haa qabatu, haa azaabamtu. Addunyaa akhiratti muxxeen isin dhalte haa azaabamtu. Warrummaan nama arrabsan anarraan eegalaadha. Bocoloo ligayya yaatu. Ayyaan maal abbaa isii barbaadde ayyaan shamtuun tun as jala teessee na arrabsitu. Diqaa. Caalaa kararra godaana irratti simmeeti nama 15 irraa ulfooytee haati dhalte. Abbaa abbaa meeqaan fida? Andi firee abba takka. Nama tuquu ta'uu shaggeen aan isaanaa dhufu. Burqaan isaanaa dhufu. Mana isaa keessa wal ga'anii wanni isaan isaa amatanii hin jirtu. An takkaa dhiiraa lolee hin beeku wallahi takkaan lolle namaas gubbaratti laakiin ilu kun fireendii keenya saahiba keenya qaalii qaalii namaa. Bakka hundattuu osoo irraan tan isaa amachuu baatanii rakkoo irra dhaabbatanii nama dura ba'ee nama dura ba'u rakkoo namaatiif. Wallahi nama rakkoo namaatiif dura fiigula. Haadha teenya salaadha. Ilmaan warra haadha salee muxxee belbelchee biyyaa bee. Haala isaaniitti fayyamanii gara nama uwwisan ikiraan baga gabbuutan wallahi gara nama uwwisan wallahi. Burqaanis mana kee keessa nama wal arrabsiisuu hin qabdu. Missaddab ሰው አለ ማይሰደብ ሰው አለ። Warra madabara haadharra tattaanii laaqana eeggatan faadhaatitu as ba'ee nama if danda'ee Ameerikaa keessatti mataa isaa ol qabatee dalagaa isaa bobbaatee makiinaan inni oofisan hin agarre lubbuu teessan tan isin bituu dandeessi. Makiinaan inni oofisan gumaa mataa keessanii nama shanii ni kafalti. Walla gumaa nama shanii. Makiinaan inni oofu qofti wallahi gumaa nama shanii ni kafalti. Kootu mucaa kanaan block godhaa qoya. Koddee ajaa'iba tortora. Deem koos jala ajaa'iba tortora. Makiinaan inni oofu qofti wallahi gumaa nama meeqaa warri ijoollummaan Ameerikaa jirtu irra guddaa warri maan ni dalagatan. Makiinaan isaan oofan gumaa nama Itoophiyaa keessa jiru nama shanii baasuu ni taati. የሚሰደብ ሰው አለ፣ የማይሰደብ ሰው አለ። Akkamitti ilu tuqamaa haa ilu tuqamumaa hin qabuun dalagatee bobba'ee gala. Style akka fedheetiin adeemmatu mirga qaba. Laakiin dhalaadha sala malee hin salamu. Isinillee yoo barbaaddan dhufee isin saluu ni danda'a ilu. Isin sala bikka isin jiru sana dhufee tikeeta muratee dhufee isin saluu ni danda'a. Hanga san beektanii wallaalina. Wallahi ganama kana osoo inni haasa'uutiin dhiini 150 na dhaqee bunaan gajajee shaayii nama meeqaa shaayii dhiqee achi kalleef. Inkisituu gamadee. Haa. Gaaffoon laakiin qabu moofoodhaan qaba. Qurfi nafan. Moofa. Jararraa hin ulaa godha. Eenyurraa? Isriin efa. Maal godhu jiran isaan? Alaa takkaa hojjiran ulaa dadhabanii hibollee mana hin jiru. Wallahi ilu tuqame taanaan hin ganama kana wallahi waan hin qicee dhiisuun addaan wallaale wallahi. Wadaaja irra walitti qabaman luchoonummaa yaada isaanii wadaaja irra walitti qabaman akkasumas jiru. Raqarratti akka nama wal jaammatechi wal jaammatanii haa jaan jidduudha. Aja dhiirti Ameerikaa jirtan guutuu keessan iluun geessa warra daaraa irraa burra guddaan isaan sagaleen teessan garagaltee warri jiru hunda. Rubuun keessan isan geessa wallahi. Dhiqaa dhiqaa isaan geessan fincaan inni fincaan irraa ka'an geessan ni dalagata guyyaa inni bashannanu guyyaa tokkichaa san. Guyyaa tokkichaa san bashannana inni. Sanumattuu jala deemtanii budaadhaan nyaattan kun ni dibama amma amma. Qalbii itti deebistanii dhiirtii keessattuu dhiiraa isa xamate isa dhalaadhaa miti. Haadatee isan salaadhaa hudduu nu jalaa salamu jireettanii takka keenya hudduu salamu jiru no inni ni sala akkatichi garagalchee salamtoota. Itti kenaa jiru. Namaa dhufeen bar fuulatti guuree qajeelcha nama kana jecha irraalee. Ilurraa lafa bu'aa lafa bu'aa lafa bu'aa. Sadaqa ilmaan haadha sala warri asirra ol yaatanii viidiyoo namarraa dalaganii irraan dalagu maallaqaan qaanaa kan gadi hin buusa. Muxxee tiyyaan isin erga narraa dalaga. Anaa muxxee tiyya isin ergaa shiifata yaafacha takka tiyyaa tanatti as ba'a. Magaalaan anaa bitu kota anaa tutu magaalaan followers kiyya akka duritti ana deebu follow akka duri deebuu jira. Muxxeeti yoo waraabeetiin isin erga lakkoofsa tokko barreessaa online irra naa gad lakkiftanii. Warri feetan wallaahi iluma nama tuqunfadhaan takkaa ol bee namaa loleen beekan iluu na aarse wallaahi leziim warra iluu jala deemee iluu funyaan isa jala kaanii waa inni dalagu hunda iluu irraa suutuma gabbuu tana muxxeeti isiniif hin ergaa kootta. Hay warra akka keenyatti hudduu salamu jira jedhanii mucaa qaxamadanii dhaabbatanii. No iluu hudduu salamutti hin jiru iluu isin sala malee hudduu salu. Aadi sama. Isinichi.